Waynuma bareeda wallahi hoggaa wajjinuuf yaatanii. Waynuma bareeda wallahi hoggaa wajjinuuf yaatanii. Ajaja walii fudhachaa haa wajjin tokko taatanii. Tokkummaan keessan haa cimu hin beekin nafsee sheeyxaanii. Tokkummaan keessan haa cimu hin beekin nafsee sheeyxaanii. Biyyi ulamaan hin jirre guyyaa halkanii tokkuma. Biyyi ulamaan hin jirre guyyaa halkanii tokkuma. Guyyaan isaaniitii dukkana halkan duraanuu sanuma. Biyya jirrellee qubsiisa irraa barachuuf sardama. Biyya jirrellee qubsiisa irraa barachuuf sardama. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hedduu galatoom jechaani sududumaan gara Sheekh Abdul Hafiz Kanaadaa isin dabarsina. Mee gamana gama waltajjii as nu haa bahani. Insha Allah salaamta nurratti garaanii waa takkaa lama isaanii isaan isin gaddee beektaa. Mee gama waltajjii takbiirtaadhaan ganama imala fagoo irraa dhufe takbiirtaadhaan gamana nu as afeertanii. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Egaa insha Allah sagantaan keenyaas gad deemaa jirti. Gara jechuudha xiqqaa nu hafee namuu hin sosso'ina. Akkana takkatti bareeddan silaa gartan. Maashaallah malee namni isin hin jiru afaan keenyaan jechuudha. Mee Sheekh Abdul Hafiz na bira gahee jira, gama isaatiin isin dabarsa. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، إخوة الإسلام والإيمان، obboleeyyan keenya kabajamoo, akkanatti eebba gartee kitaaba sheekha keenya Sheekh Amiin dhiyoo tana Kanaadaa waliin turre, Sheekh Abdulhafiz Kanaadaatillee jedhanii yaamanii waa ka Kanaadaatiif Sheekh Abdulhafiz Sheekh Hassan Kombolchaa yoo beeytan isa Kanaadaa ammoo biyyaan ammoo qubadhee achi taa'u jiru jechuudha. Insha Allahu ta'ala anillee akka carraa ta'ee kaniin boruu imaluu deemu har'a akka carraa ta'ee kitaaba kanarratti eebba irratti argamuu kiyyaaf baay'ee hedduu gammadeetiin jira jechuudha. Baga waliinuu gammadee jechuudha. Baga gammaddan isin hundinuu. Rabbiin gammachuu tana Rabbi waliin nu haa dhaabu. Gammachuu akkanatti gartee walitti qabamiinsa keessan arguu kanaas gammachuu teessan tana cinaa tokko natti illee as raabsa, anillee fuudheetiin karaa Kanaadaa san deemaa boru insha Allahu ta'ala. Taate moo taane? Ni raabsitanii? Gammachuu natti kennitanii? Warra waliin gammadu Rabbi nu haa taasisu. Kitaaba kanaas warra dubbiftanii irraa fayyadamtanii, waanni kitaabni kun qopheeffameef seenaa sheekha keenyaa kana, waanni qopheeffameef seenaa qofa odoo hin taane seenaa irraa bu'aa buufannu, seenaa fakkeenya irraa fudhannu akka nuuf ta'u abdii guddaa qaba jechuudha. Irraa fakkeenya fudhannaa miti? Ilmaan keenya kana guddifna. Diin irra guddifna. Warra akkana guddisee waliin deemu Rabbi nu haa taasisu. Jabaadhaa, waan biraa ta'in ja'uus hin qabu insha Allahu ta'ala. Har'a ulamaa'inis wal geessee jirti. Abbootiin teenyaas har'aas jirti. Insha Allahu ta'ala warra akkana wal qabatee wal kabajee wal guddisu Rabbi subhaanahu wa ta'ala Rabbi nu haa taasisu. Galata keessanillee Rabbi subhaanahu wa ta'ala Rabbi isin haa kafalu. Sheeka keenya gaa Rabbi waliin nu haa deemu jechuudha. Torbaan waa xiqqoo dura gartee Kanaadaa keessa waliin naannawaa turre, har'as gartee Naayiroobillee waliin turre, har'a ammoo kunoo biyya teenya tana keessatti waliin qabamnee asitti waliin jirraa jechuudha. Alhamdulillah. Allahu Akbar. Akkasitti insha Allahu ta'ala warra khayra wal argu Rabbi nu haa taasisu. Hedduu galatooma, wa jazaakum Allahu khayran, wassalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله kanatti aansuudhaan gara sagantaa kitaabaatti achi deemna. Sagantaa kitaabaatti achi deemuudhaaf gaa kitaabni irra waan jabaa keessa jira, nama jajjabaatiin dubbana. Sheekootii jechuudha kitaaba kana nu bantu gamana wal yaamna. Isaan keessaa asirratti sheekh keenya kabajamaa filatamaa Sheekh Harroonii gamana yaamna. Sheekh Harroonii, Allahu Akbar. Takbiir! Sagantaan sagantaa jiruu guyyaa har'aan kanatti irra geenyee jira. Akkasumas ammaas sheeka keenya Sheekh Abdulatiif Makkaan gamana nuuf haa bahanii. Sheeka keenya Sheekh Abdulatiif, pirezidaantii dhimma Islaamaa naannoo Hararii fi ammaan tana nu seenanii fi sassabbisaa gamana nu haa bahanii. Sagantaa tana sheekan kana nama torba as yaamnee, akkasumas Sheekh Kabiir Mustafaa Harawwee, Sheekh Ibsaa Yuusuf, Sheekh Muhammad Arrawlee dhufee jira. Welcome. Sheekha. Ejjennoo duraan dhufanii, barakallahu fiikum. Asitti mutarraawaa Sheekh dhufee jira. Sheekh Abdul Hafiz Hassan asirratti saffii biyya isaanii biyya isaa akkas, barakallahu fiikum. Sheekhin keenya dhufaa jiranii. Inshallah sheekni keenya Inshallah itti gaafatamaan mana marii dhimma Islaamaa naannoo Hararii Sheekni Sheekh Abdusalaam Jibriil seenanii jiranii, akkasumatti illee itti aanaan isaanii, akkasumatti sheekni keenya Sheekh Faisal Haji Mubarak. Ayyee, kitaabni seenaa jira sanis. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Tarbeezaa isa gubbaa sheekni keenya Sheekh Usmaan Durrii asumaan gamana nu haa bahu. Sheekni keenya Sheekh Usmaan Durrii asumaan gamana nu haa bahani. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Insha Allah egaa kitaabni gamana biyyeetti jira, sheekan jajjabooti lafa nu banuu deema. Sheekh keenya Sheekh Usmaan Durrii gama waltajjii affeeree jira. Akkasumatti illee barreessaa Majlis Olaanaa Dhimma Islaamaa naannoo Hararii Haji Abdullahi Ali Malaaqii seenanii jiranii. Sheekni keenya Sheekh Jamaalis akkasumatti illee seenanii jiranii. Hai, akkasumatti illee Sheekh Mukhtaar, Sheekh Muhtaaris gama nu asbaani. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Inshallah egaa kitaabni akka laafutti hin banamu. Mee kanatti aansuudhaan daqiiqaa 2 itti gaafatamaa biiroo fayyaa naannoo Hararii fi akkasumatti illee waa'ee isaa obbo Ismaa'ilis Yuusuf gamana isaan lachuutu agarree kalaama lama hawaasa kanaan nu ta'anii gama waltajjii beeku afir. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Inshallah salaamtaa isirratti kanaanitti deebi'anii sodaatina isaan waa hedduu ta'anii garuu akka beekanitti qaamni mootummaa kun isin dhaabbatee tunaa ta'u. Inshallah kanaafuu jechuudha gama waltajjii dhufaa jiranii afeerraa keenya kabajanii nuti argamuu isaaniitiif hedduu galatoomaa jennaani. Maqaa baabaa keenya Sheekh Ibrootii akkasumatti illee maqaa waltajjii biyyoota tanaatiin. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Duraan dursee guyyaa irraa kan isinitti argamu keenyaaf Rabbiin niimaa kana waan nuuf fedheef galata Rabbii as dhaabbachee isinitti argamu keenyaaf gammachuu keenya isiniif ibsuudhaan barbaada. Sagantaa bareedduu ta'umsa keenyaa yoo isaanii godhu nu haasaatu galatooma. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yaa anis guyyaa irraa kan asitti isinitti argame eebba kitaaba sheeka keenya, sheeka hawaasaa kana irratti argamuudhaaf gammachuu guddaa natti dhagameessuun barbaachisaa barbaada. Guyyaan irraa kun guyyaa seena qabeessa jechuun ni danda'ama. Sheeka keenya jechuun sheeka almost 3 days baa jechuun daawaa inni godhu bifa galgala gisee wanni dadhabnee gallee ittiin bu'aarree ittiin dadhabbii ittiin baafannu kan ammoo irra qabatamaan kitaabaan barreeffamee kan jiru kana eebba guyyaa irraa kanan jiruudhaaf hundi keessanuu baga gammaddan, baga gammanne jechuun barbaada. Kitaabni kun yaa dubbisuu barbaachisaa, seenaa gurguddaatu achi keessa jira. Hundi keenyaa isa keessatti immoo hirmaanna. Seenaa guyyaa irraa kan immoo hojii jijjiiruudhaaf hundi keenyaa hojii mataa keenyaa bahuu qabna jeetiin yaada dabarsuu barbaada. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله جدوا hedduu galatoomaa jennaan إن شاء الله. Egaa kana taansuudhaan gama Sheekh Sarroolee Mahdarooti isin dabarsina. Mee sheekhiin hedduudha waan isin qaba. إن شاء الله sheekni keenya Sheekh Booddiin uummata irratti haasaa dhaammatanii hawaasa bal'aa kanatti. Mee Sheekh Amin Ibroo nama jaalatu yoo godhuu barbaaddan kan jechuudha qaamaan akkuma immoo yoo deebi'aa ilaalanii heddummina isaanii warri onlaayinii hordofaa jiru waa haga hin qabu inshallah mee namuu salaamtaa ja'anii gara bakka isaanii deebi'anii. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Duraan dursee hawaasa keenya islummaa hundinuu walii galatti السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Egaa baga eebba kitaaba sheeka keenyaatiin baga nu ga'ee akkanas baga Rabbiin nu garsiisee الحمد لله رب العالمين. Sheeyni keenya beekamaa seenaa isaa ibsuun haa jiru. Kanaaf har'a wanni barbaachisu kitaaba kanarraa nuti kitaabni kun wanni katabameef imala ilmiidha. Kun maal nu beeksisa? Nu hundinuu gara ilmii akka deebinu imala kanaa imala akka sheeyni keenya dalagee kana nu hundi qabaachuu qabna. Namuu jannata bakkitti gallu mana tokko barbaaduudhaa deemu. Kanaaf har'a imala kitaaba imala ilmiidhaa jedhamu kana bitannee dubbifnee akkamitti nuti hookas taanaa ka hawwanii ka dargaggeessaa ka shamarranii hundinuu kitaabni kun gorsa kan nu ta'u gara imala ilmiidhaa kan nu addeebisu ilmiin tun yoo imala itti gadi bahan malee ifii manatti namatti hin dhuftu. Kanaaf hawaasa keenya hawaasa diin jaalatu hawaasa duraanis jaalala diin abbootii isaanii irraa dhaalee as fidate. Kanaaf kitaabni hunarraan tan isin keessatti jabaatee bitamee faayidaa irra ooluudha qaba. Kitaabni kun ilma sheekaa ka barreesse kun waan gaariidha karaa godhe. Insha Allah har'a ka sheekaa barreesse boru ka ulamaayii hunda warra nu dura kute warra kute hunda ni barreesse jennee abdiirraa qabnaa. Namni hundinuu karaa kana haa deebinu akka har'atti rifatee inni waan kana hin dhaabne harkaan kitaabni adduma kun hundi haa dhumu. Jajjabaadhaan jaa galatooma. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الله أكبر. Guyyaan guyyaa jabaadha. Waan beekuu qabdu takka ta awwal sirna akhiru salaam. Jalqaba yoo walii galle caalbaasii kitaaba kana irra kitaaba kana bitamuudhaan deema yoo gartee garaan discourse godhe saaraka saaraka saarra saaraka kan margee barreeffamtu shahaa walee ani maree fi shahaa haadhu haadhu jira jedhatu saaraka kan qabu kaatee mee waliin keessatti shahaa kan arra hiyyaanu hanga gartee haajaa tana taasisnu asii gadi hin baanu wanni qayyar qabaata. Baaftanii isin yaa dhugaadha. Takbiirta mirkaneessa haya. Akkasuma kallattumaan gama calbaasii kitaaba keenya jiran malee. Gama calbaasii kitaabicatti seenaa. Iddooleen caalmaa seenee kabajamtoota keenya obbo Yaasiin fi obbo Ismaa'il inshallah iddoo isaanii naa deebisaadha. Sheekotii keenya wanni ol baafneef ijoo dubbii isinii barbaada. Gurgurta kitaabaa kanarratti afaan kana sheekotii kana fakkaatu du'a ilaalchisuu jechuudha. Kanaaf gurgurri isaa gurgura bareedaa Finfinnee olitti yoo ta'e malee Finfinnee gaditti akka hin taane ulamaa keenya sanatti isin baafnee isin dhaabne gara iddoo keessatti sun deebitanii sheekha keenya Sheekh Muhammad Arroolleetiin maayikii kannaa fi. Isin ba'aan asirratti ol baataniif ba'aa du'aa'ii guddootu isin gubbaa jira. Ba'aa san nu fudhatanii bakka nu deebitanii takka takkaan isin sharafannee isin gurguranne insha Allah. Barakallahu fiikum. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Sheekh Muhammad Arroollee akkamitti isuma beekamu mee sibira Sheekh Ibsaan jira. Sheekotii hedduu, naggaadee hedduu qabdanii yoo maqaa wallaaltan maqaa naa inni isinii erge. Yoo osoo maqaan hin himne isaanuu isinii dhufan du'aa ishee godhetti namni isinii erge. Wabillahi tawfiq. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله، وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخوتي وأخواتي في الله، إخواني في الله، أحييكم أولا بتحية الإسلام، تحية أهل الجنة في الجنة. Hawaasa keenya qaqqaali, ummata keenya, ulamaa'ota keenya gurguddoo kabajamoo.